Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam nagaa jirtu? Namni akka kootiin jira, waggaa baay'ee biyya kana jira, garuu nyaata Itoophiyaa takkaa deemee nyaadhee hin beeku. Har'a guyyaa jalqabaatiif hin deeme. Ani manatti dalagee nyaachuu jaaladha. Garuu har'a bas kushiinaadhuma seenuu diddaaf deeme. Nyaata Itoophiyaa yeroo jalqabaatiif, waggaa dheeraa biyya kana keessa jiraadha, yeroo jalqabaatiif mana nyaataa deeme, dhugaa dubbachuudhaaf. Kana fakkaataa nyaanni isaanii. Takka kitifoo nyaadhee hin beeku, garuu takka kitifoo nyaadhee hin beeku, dasna hin jenne illee. Foon dheedhii waan hin jaalanneef baay'ee. Guyyaa irraa akkana fakkaata. Takka dhaqee hin beeku waan ta'eef itti of sawwara. An dhugaa dubbachuudhaaf nyaata arabaatu natti tola. Ka arabaa kana naa wayya. Kanan nyaadha ani duraanuu. Garaan na bada.